السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقى إذا بركم تكفي بافر عيد الأضحى بركم تكفي بافر في أفتح مجالس. بقى وجهنا النوكي. إيدينا كم؟ الحمد لله إني بريدة. الحمد لله مم برنات النوكي بررفتو تنسكن وقبربي. كنا. الكبار تلا برو مكان كيسرين نجوا. نوريا. يعني. كذا. كذا. نوريا كذا. أنتي برا. كمي أمنتين إسلامك. الحمد لله أمنتي الإسلام باي تكو دسنا ميدا. باي جالة مادا. ولا لما ملأ إنكار برانا متيجي سنجرو. ولا لما نمو وان باي نما قد شجرة. سلا ولا لما كينيا سايف كيس كينيا. إجي قباتو أرجمالي أنك يساين أرجوجرو. إسلامنا كنا كيس أنا من بيجني باي اتفايدة ونتفكاتي ورا كيس جرو يجورا. وري على رفيق كنمو وري أمنتي أمبرال على نهونمو. الحمد لله رب العالمين ربين أكا أمنتي كان رن أبو مالي في وان أجريت في نسان إسلامنا كيس وان جرو. أنا من الله أنا من الله كان مو أنا من مو أنا كيو كينيتي أنا بابلي كينيتي أن وزتي كنا جدا كنا جتون ما بعيدان كاب دركاتون فندرت مولتشو جنن نمودو بتفني ودون تين دركاتني أرجتني كنافو بايتوكو نعم متشيسه بايتوكو اللي منامني يعني الإسلام بايتوكو يعني جالكم إسنغافة شور بعديو أكمل غير الإسلام مرتين أني غير إسلامنا ندفع كمي منامنا ندفع منام بايتوكو إسلامنا جبايو دوران قدامة توكو كيسان توري باين توري غير شوا غير سلالة كانت تنقلت إلى لون كيله باي كريستيان إسلام جرونو بينو نو يغرو باي توكو جبايو إسلام غير دريدوا توري تنن دريدوا كيست وجين نيادو وجين نقوام باي توكو جرايو والله نمجبو ربي نجالتا غير ساتي تنفيد ربي باي توكو والله نبسباتي يعني أنتو كجرا نبسباتي كي نتني مد مسلمين هركان توكو يدي تنو في مدايو الحمد لله الله سبحانه وتعالى وقانا برباد منامن في بق أنا منامن قلتي كل عشان منام لا أرجيتنا جنة اللي جهنم اللي سرات اللي وامر إسلامنا كيس يوجرات تكنو بق كنا جراتنا نجد ربين أكثر مسلمة لما فهموا جنة اللي كنا رتنا رجدة والله بتأم بايتك كان يدي ونن سنتم كفو والله guyyaa 15 yeroo jettan guyyaa 15 jechuun galgala sa'a 8tti qabee mana dhufa jannatallee waggaan argu salaatallee waggaan argu malaaktonni natti dhufanii na fudhatanii deemanii na ilaalchisan waan mara hanin keessa ture sanillee isla nabiyillah Isa alayhi salaam illee baay'ee tokkoon keessatti qaqqabadhaayyuu isallee akka maal ta'e beete kiristaanallee na fudhatanii deemanii na agarsiisanii keessa moo waan jirullee summiin akka jiru keessa na agarsiisan wallaahi waan gubbaadhaan warqiidhaan hojjetamee keessa summii qabu natti fakkaata akkasittan argee guyyaa 15 jechuun galgala guyyaa 15 amanu jedhee jechuudha. Walitti aansee guyyaa 15 aansee guyyaa 15 sa'a 8tti sa'a 7tti natti dhufa manaan sun nakaasa akkasumatti nakaasee na agarsiise macarrashaa irratti maqaan kiyyallee akka jirti jiru nuurii aan jedhan kun maqaan kiyya nuur naan jedhee achitti natti mani ani ganama bultii 15 irratti gaafa jumaa ganama subii ka'ee tanan maskiida anwar maskiidan deema jedhee waggaan ka'u qeeraa maskiida achirratti sa'a 5 akkababii achi waggaan ka'u bu'eetuman karuma dhiirotaatiin san seene irra oole akka nama manaatii san bu'aatii seene. Manaa baanii moo dhugamaa dhabu? Kuni dhugumaa nan naqe gaafa bultii. Maskiida nawa. Nan naqa jedhee tanan anin ka'e saarisii ka'ee tanan achan deemu waggaan jedhu waggaan ani qeeraa ga'u azaana dhage asumatti na buusin jedheen taaksiidha. Kunis maskiiduma jedhee tanan salaam maskiid qeeraa maskiid salaam maskiid qaccee taman rumolee akka karaa dhiirum warri dhiiraa seenu kanan karaa aspaaltii kana qabadhee hooseen nan bu'a maal taati naan jedhe Sayid Ustaas Sayid bakka Islaamnaa naa kennaa waan biraati miti Islaamnaa barbaadan jedhee wanna harkatti namaa kennan natti fakkaate Islaamnaa inshallah naan jedhanii kootu naan jedhanii na fudhatanii karaa dubartoota na seensisanii ramadaanni qabamee gaafa bultii 3tti dubbiin ramadaana keessa gaafa jumaa gaafa bultii 3 tasalla gaafa roobii ramadaanni qabamee kamisa akka oole tanan gaafa jumaa jechuun guyyaachi jumaa qani jumaatin ashaadaa qabadde maashaallah ashaadaa qabadde lammatallee ashaadaa qabadde
Mana baay'ee shaadaa qabatanii? Mana shaadaa qabadhe siraat illee na agarsiise. Jannata illee na agarsiise. Islaaminaa waan ta'u illee na agarsiise. Maqaa kiyya illee na agarsiise. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Kana jechuun amma nan raafadhe malee amanni kun gara Ramadaan darbe kun waggaa 16 ta'u akkanatti fakkaate garuu. Seenaan keessan seenaa baay'ee nama ajaa'ibuudha. Waggaa 16 akkanatti fakkaate Ramadaan darbe kun. Kanaafuu qaba miidiyaa irratti. Kanaafuu alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala bakkuma barbaade si barbaada yoo si barbaade jannata illee yoo si kennu xilaa naa fuudhisin jedhu xaafii naa fuudhisin jedhu hixaana naa fuudhisin jedhu alhamdulillah ani nasaadhaan nan argadhe jannata. Yaa rabbi achitti akka na galchu du'aayin gochuu bichaadhaan hin jiru. Rabbi hunduratti immoo qab jedhee dhaabbachuun narra jira. Alhamdulillah amma ammaatitti fatanaa baay'een narratti dhufe ilmoollee narraa du'e waan baay'een narratti dhufe garuu alhamdulillah rabbil aalamiin. Wanni narratti dhufe kuni rabbi naa kenne caaladha. Xinnaadha isarratti irratti xinnaatan Iyyoob alayhi salaam akkas waan baay'ee baatee taasisan ijoollee isaallee dhabee nimrata isaallee dhabee ofiillaa qaama isaallee dhabe san akkasitti waan baay'ee narra dhufe alhamdulillah rabbil aalamiin rakkoon narra dhufte sun anaa humaa kiyyaa miti. Maaliif yoo jette odoo ittiin kafalin odoo itti silata tokko hin galfatin warri kiyya shirkii waan hunda keessa jiraata warri kiyya wallaahi waan qaalicha waan qaabi waan minamina jedhan kana keessa jira warri kiyya ummanni kiyya beetasabni kiyya illee abbaan kiyya illee gara akiraa deeme. Simboora namni biraa ka islaamummaatti dhufe hin jiru? Wallaahi baay'ee tokko hin beekanu keessa jiranii asillee yoo dhufan garuu ani daawwan godhaa hin beekanu rabbi yoo kenneef bakkuma fuudhee. Seenaa keessan kana garuu namatti mitanii hin beektanii isin? Hinumaan imma bakkuma hundatti ragaa nan dubbadhasi. Ittan himaa namatti illee nan himaa ofii kiyyaallee ragaan baha masgiida kana keessa na galgala duraan qeeraa masgiidatti achumatti islaamee achumatti waggaa baay'ee achi ture bara kana bara waggaa ja'affaa kiyya eeganas dhufe asitti immoo masgiida kana na galgala namallee nan daawwaa nan godhaa fi hundumaa waan amma hin dandeessan amma rabbi naa kennisan quraan illee nan qaraa alhamdulillah waan baay'ee tokko sila narratti dhufeef xinnoo ishii duubatti hafaatan deema quraan jechuudha. Fatanaa baay'ee narra jira makiinaallee nan jijjigee narraa jigee du'eet man ka'ee alhamdulillah rabbil aalamiin garuu yoon du'e illee bakka naqu silan beekufu rakkoon waa takkitti wanni naqoon nabe kun humaa natti fakkaatu jechuudha. Obboleessa sababa kanaan namni islaamummaatti dhufe hin jira seenaa keessan kana? Wallaahi nama baay'ee dhufee namni baay'een dhufeera namni baay'een immoo dhagaatii jira namni baay'een immoo silma ka'anii ragaa ba'eef kan nama biraati ragaa ba'anii jiran amma ijoollee baay'ee shamarran baay'een asitti islaamsaa jiran. Alhamdulillah shaadaa qabsiisa rabbiin kiyya ana shaadaa akkan qabsiisu na godhee ana dhaabee islaaminaa keessa jedhee wallaahi baay'ee tokko gammada jechuudha. Wallaahi seenaa baay'ee nama ajaa'ibuudha. Wantoota akkana namoonni ergatan carraa akkana namoota muraasa. Carraa kana mee akkamitti argachuu dandeettanii yaadanii? Wallaahi rabbuma kiyyatu ana na fedhe rabbiin na fedhe malee wallaahi odoo akka kiyyaati odoo akka namaati warra gara islaaminaa dhufuu miti islaaminaa keessa salaatee akkanatti ijaaba kiyyaan deemuu miti. Ani fannaa nan ture nan zannataa waan hunda nan nagadaa waan hunda ture wallaahi alhamdulillah rabbil aalamiin garuu achuma keessatti homtuu hin jiru achuma keessatti gammachuun hin jiru achuma keessatti waan argachuun hin jiru gammachuun hin jiru islaaminaa keessa. Waan adda addaa shirkii adda addaa keessa turre alhamdulillah har'a immoo rabbi tokkicha bichaadha ashhadu an laa ilaaha illallah jedhee ashhadu anna muhammadan rasulullah jedhee rabbii kiyya kadhateeffadhe har'a as ummata musliimaa keessa hiriyoonni kiyya hiriyoota baay'een qaba rabbi naa kenna obbolaa baay'een qaba rabbi naa kenna obbolaa warra foon wajjin dhaladheen illee addaan bahu obbolaa akiraa naa kenneera boru jannataa wajjin dhaabbannu naa kenneera boru jannataa wajjin teenyu naa kenneera Allah alhamdulillah ammallee oomtu natti wanni natti dhagamu jiru. Iidii akkamitti dabarsaa artame? Iidii alhamdulillah baay'ee nama argannillee wanna argannisanillee obbolaa keenya ollaa keenya nama rakkate wajjiniin ustaazota keenya wajjiniin maddii dhaabbannee ustaazota keenya kana barakaa isaanaa godhu ustaazota bakka kana jiru isaa wajjin maddii dhaabbannee wanna jiru addaan qoodannee wanna jiru san wanna nama hin qabne nama anaa gadi jiru hambiddeen takka hin qabne waa takka hin qabne ishiidha addaan hirannee wajjiniin dhaabbannee wajjiniin salaannee wajjiniin mana keenyatti gallee bunallee dhugnee alhamdulillah biyya jennee rabbii keenya shukrii galchina jechuudha. Kana baay'ee islaaminaa keessa kanuma barbaachisaadha. Wanna hin qabne addaan hirachuu addaan qooddachuu nama laaluu deemanii ziyaaraa gochuu nabiyyachi sallallahu alaihi wasallam wanna isaan godhan gochuu wanna isaan nu dhooggan irraa immoo dhooggamuu wanna isaan nu ayyaman ingoonaa wanna isaan irraa nu dhooggan immoo hin dhooggan kan akka shirkii
anakka wal fakkaachuu kana anakkasii kanarraa wallaahi rabbiin nu haa eegu anakkanaa akkanaati uummata keenya dubartoota keenya wanni hin dabarsoo jette hona gaafatte ummata islaamaa isliminaa kana rabbi kenneefi tola nuu kenni rabbiin ani wanni hin dabarsuuf maal sitti fakkaate yaa obboleessa kiyya warra shirkii kanarraa dhaabbachuun nurra jira shirkii jechuun yoo nyaanne qanii takkittiidhaaf nyaanna yoo dhugne qanii takkittiidhaaf dhugna biddeen qurraacii muraa takkittiidha jennee isliminaa keenya hin balleessiniin jedha isliminaa keenya hin balleessinii nabiyyachi sallallahu alaihi wasallam nu dhoogganiiru wanna shirkiidhaan addaan fakkaatu walitti fakkaatu kana walitti fuudhinaayi ani kanas ni jaaladhe halaala nyaadhaa halaala dhugaa nuun jedhe rabbiin mahabaraawii nuuroo jenneetoo walitti laaqqabnee jirru kanarraa akka uummanni keenya akka shamarran keenya haadholiin keenya han hin beekne akka beeskisu han beekummoo akka kanarraa dhoggamu kana dabarsuun barbaada akka koyyee facceetitti jirra han afaan sidaamaa beekullee han afaan oromoo beekullee han afaan adda addaa beekullee waan baay'eerraan akkuma afaan keenyatitti rabbi nu kenneera diina keenya gammachiisu nurra jiru diina keenya fuuldura dhaabbachuun nurra jira maskiida keenya fuuldura dhaabbachuun nurra jira waan nabiyyachi sallallahu alaihi wasallam nutti himan akkasitti qabanna isaan maal jedhan isaan moolida hin kabajne isaan waan tokko shirki irratti hin kabanne lidatii hin kabajne isaan an hojjetan khayrii waan khayrii sadaqaa waan uffatanillee hamma carqiin takka isaan irratti haftutu kennan jedha keenya moo shaanxaa 10 shaanxaa 5 manaa odoo qabnu obboleettiin teenya duwwaa yoggaa deemnu ilaalla kana ibaadan keenya kanaa miti uwwisuu kennu wanna isaan godhan gochu wanna isaan dhiisan immoo dhiisu nurra jira hanin dabarsu shirkii irratti akkan dhaabbanne lidatii gubbaa akkan dhaabbanne kristinaa gubbaa akkan dhaabbanne wannan uummata kiyyaa shamarran kana haadholii kanaanin warra wallaalummaa keessa jirullee otoo ta'e wallaalummaa keessatti har'a silkii keenyarra hadisni jira mana keenyarra televizyinii keenyarra hadisni jira alhamdulillah diinan islaama kana nuu bal'iseera rabbi mangistii keenya nurra haa bulchuu isliminaa keenya nuu bal'isee nuu miidhaskee akka barbaannetti baanee akka barbaannetti seenna nu ilaal agartee wan itti qoosna itti qoosaa jirra nabiyyachi sallallahu alaihi wasallam fi warri isaan duuba jiran akkattiin diina tanaasin nugaan isaan hin beekan du'anii qalamanii waraannamanii nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam irratti tufanii irratti qoshaashaa naqanii akkasitti nuu kennan diina kana wallaahi itti qalladuun nurra jiru warri mana teechanii na laaltan warri mana teechanii na hubattan obboleenyi tiyya na jaalattanis na jibbitanis isliminaa qabadha isliminaa hin rakasiisina isliminaa hin tuffachiisina duuba fuuldura dhaabbadhaa malee duuba hin dhaabbatinaa isliminaa irratti waan nyaattaniin halaala waan dhugdaniin halaala waan wajjin dhaabbatan maabaraawii nuuroo waan jedhamtuun qabiriin wajjin seentu qabrii kophaa teenya seenna har'a rabbiin kiyya uummata kana isin Hamilton TV as dhaabee akkan dubbadhu na godhe rabbiin qabrii teenyaan seennu kophaa keenya fi hojii teenya bichaa dalagaa teenya qabanneeti wallaahi dalagaa teenya qabanneeti dalagaa tana qabannee gaafa kophaa keenyatti seenne isiitu gudii nutti fuudhaa ofee gaayii jedha rabbi sodaadha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam isaan falagii isaanii qabannee deemu nurra jira ummanni keenya namni dhufee naa gaafatamu hin jiru haadha tiyya dhuftee naan gaafatamtu abbaan kiyya dhufee naan gaafatamu wallaahi ilmoon dhufee naan gaafatamu isliminaa keenya irratti dhaabbachuu nurra jira hanin barsiisu nurra jira warra maddiin dhaabbanne moo maddii dhaabbachuu nurra jira hanin jedhuun kanan dabarsuu barbaade jaza wallaa khair ulfaadhaa baay'ee tokko galate isin galate inshallah wallahi lazim ani dhugaasnitti ma obbola akira ani guutuun qaba guutuun jira sinitti ma guutuun jira imaanni kiyya guutuu sila ta'eefo wallahi wanta natti dhagamu jiru maaliif yoo jette keessa kiyya imaanan guutamee jira keessa kiyya bakka dhaqu jira addunyaan tun hamma feetu bareeddu addunyaadha hamma feete si dogongorsiistullee addunyaadha asumatti taftinnaan si wajjin deemtu hin jirtu
Kanaafuu keessi kiyya guutuus lee ta'eefu manni kiyyallee guutuudha. Yoon barbaade hiriyoota kiyya bira naqaa, yoon barbaade ustaazota kiyya bira naqaa, yoon barbaade bakka fee dhaqee tanan ida kiyya kabaja. Woon barbaade immoo mana kiyyatti buna kiyya danfifadhee mana kiyya miidhaskee taa'ee kophaa kiyyaa miti rabbiin na wajjin jira. Rabbi arsh yaa arshuu baalabeet rabbiin arsh gubbaa jira inni na wajjin jira qalbii kiyya keessa. Kanaafuu waan natti dhaga'amu jiru ijoollee illee hin qabu. Homtu jaarsillee na bira hin jiru. Waanuma maraaf natti hin dhaga'amu wallaahi ani maaltu natti dhaga'ama gammachuu. Gammachuu maaliif islaamummaa kiyya gammachuu bakka. Eenyuun baay'atee deemu wajjin. Baay'atee deemu eenyuun qabirii asseenu baay'ate. Hamma fee an baay'atan hamma fee an gammadan wallaahi koommoo ofii dhaqan. Garuu niyyaa as keessatti jirtuu fi gammachuu as keessa jirtu qabatteetuma dhaqxa rabbi kee fuulduratti. Kanaafuu waan itti dhaga'amillee jiranii ustaazonni keenya jiranii obboleenyi tiyya jiranii han akka ija isaaniitti na ilaalan jiranii hanirraa waa meeqa baratanii jiranii si agarreet imaana keenyallee baay'isnee deddeebisnee irraa karaa gaarii daandii gaarii qabanneera yaa obboleettii akeera naan jedhanii baay'ee tokko na gammachiisan warra na gammachiisu isaan marra naqee oolaa hin barbaade wanna qaban immoo naa hiran wanna qabu immoo nan hiraaf akkanatti yaadni dabarsu jechuudha. Daawwattoota keenya keessaallee warroonni barumsa guddaa isinirraa argatan jiran jedhee yaada. Silaa isin sagantaa keessan addatti qabnee silaa keessi waraabnu ture. Sagantaan silaa sagantaa guutuu qabannee silaa isin waraabuu qabna. Mee amma gaaffii isin gaafadhamoo hin xumurra? Gaaffii isin barreeffaddeetu jira. Kan isin gaafadhamoo hundeessa? Ishii mee waan man danda'u na gaafadhu. Waan dhiida ta'eef mee xiqqoo gaaffii bu'aa hartii kan waa'ee qabama. Gaaffii muraasuma isin gaafadha. Mammaaksa isin gaafadhu. Baay'ee jabaatu waan isin jabaatu isin gaafadhu. Nama fardaan barbaadan maali? Miilaan argatan. Miilaan argatan. Argattan? Wallaahi argattanii. Jaamti malee? Saree jandi kan. Saree jandi kan. Gaaffii kiyya jalaa fixxan kaama. Amma immoo kadhumaa isinii jira ka jalqabaa naa jirtan. Kan amma hin beekan jedhee yaadaa garuu haa ta'u. Eelee irratti beekan. Biddeen nama qubsu. Biddeen nama qubsu. Hin danda'amne. Hin cittu. Hin qallatti malee hin cittu. Maaltu? Kirri wayi dhugaa. Kirri ni citti kaa? Dhugaan. Dhugaan. Wallaa. Suuta ejjetan? Hin caban. Sirrii. Suuta ejjetan? Suuta ejjetan? Allaa wala. Suuta qoreen nama waraanti. Qoreen nama waraanti. Gaaffii mammaaksaa adiisu moo itti dabalu? Tokko dabalu? Ollaan akkam bultee beekaa? Akkam bultee beekuu maal beeku? Akka itti bule abbaatu beekaa. Gaaffii takka soogidda ofii jetti mi'aayi? Yoo didan dhakaadhaan si gatanii. Inni illee mataa. Mee kabajamtoota daawwattoota keenyaaf guyyaa iidaa ta'uu wajjin dhaamsi isaaniif dabarsitan yoo jiraate wanni hafe. Inshaallah. Bismillah. Guyyaa iidaa wanni dabarsuuf uummata keenyaaf manni hunduu mana nama hundaa keessa abbaa jirutu arga. Keessa abbaa jirutu arga. Achi immoo maaltu arga? Ollaan hin arga. Ollaan hin argaa hiriyaa gaariin immoo hin arga. Ollaan akkatti jiru hiriyaa gaariin hin argaa, ollaa gaariin hin arga jechuudha. Wanni ani dabarsu maali? Wanna nama hin qabaanne, wanna qabnu san hiruu, wajjin dhaabbachuu, wayaa yoo qabaanne wayaa huccuu kenninee miiccinee miidhaskinee shittoo dibnee kenninee wajjiniin iida kabajuu warra qabne jechuudha. Warra qabu immoo warra hin qabne san maddi immoo waan qabaniin akka dhaabbatan. Maal barbaachisa obboleettii teenya maal barbaaddi maal hin qabdu? Mee ani biddeen lama yoon qabaadhe tokkicha nan kennaaf ishiidhaan wajjin oolla jedhee iida kana akka inni gammadee akka abbaa sun gammadee oolutti akkasitti wajjin dhaabbachuu.
kanan dabarsa tokko lammaffaa ummanni musliimaa waan hunda qaba alhamdulillah rabbil alamin nu hin qabnu hin jennu qabna eenyu qabna rabbi qabna eenyu qabna nabiyyachi sallallahu alaihi wasallam isaan qabna kana namni kana qabu immoo guutuudha namni kana qabu guutuu sila ta'eefu guutummaa ofii kana hir'isu nurra jiru nama jennee wayin immoo kijibnee waa tokko argachuudha jennee hin qabnu akkana jennee too atataa baay'isu nurra jiru hin qabna jechuun nurra jira han qabnu sanirraa immoo hiruu nurra jira maaliif nabiyyachi sallallahu alaihi wasallam tokko yoo qabaattan gimmaasha hiradhaa jedhaniiru lama yoo qabaattan tokko hiradhaa jedhaniiru kanaafuu akka isaan deemutti aan isaaniitti duuba deemna han isaanii duuba deemna jenne wanna isaan godhan godhu wanna isaan nu dhoorgan irraa dhooggamu wanna isaan nu halaala nu godhan immoo halaala saniin deemu wanna nurratti haraama godhasan immoo haraama saniin duubatti deebinee amantii keenya kabachiisuu tuffachiisuu nurra jiru maaliif yoo jette har'a shamarran qeerroon waanuma mara jira akkattiin jiru isliminnaan akkattiin jiru hundi keenya hin beekne isarraa yaa dhaabbannu shamarran ijaaba keenya shamarran uffata keenya uffataniiti jedhan nabiyyachi sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyaama milkinni yawmal qiyaama uffatanii duwwaa isaanii dhaabbatan fakkaatanii jedhanii nuun jedhaniiru uffata keenya ijaaba keenya miidhaskuun nurra jira dhoorgamu tuni maal qabdi jechuun nurra hin jiru wallahi haraman xinnannoo ishiitu qalbii teenya balleessa xiqqashuu taphanyetu santu ishiitu qalbii teenya dukkaneesse qalbii teenya gara jahannamaatti akka darbatamnu nu godha kanaafuu isarraa uffata keenyarraa of eeguu halaaqa keenyarraa of eeguu ummanni Muhammad sallallahu alaihi wasallam asitti maal fakkaatan inaanta የምድር ብርሃን ናችሁ ነው እንጀ ደሚረ isin ifa dachii tanaati ifa lafa tanaati maanin haqlaaqa keessaniin dubbachuu keessaniin akkattiin ejjettaniin akkattiin uffattaniin akkattiin waan hunda gootan nyaata gubbaarrallee nama funduraallee akka nyaan ijoollee keenya guddisuurrallee kan kana eenyuun nu olkaa'e higgii kamtu nu olkaa'e seera kamtu nu olkaa'e seera nabiyyachi sallallahu alaihi wasallam rabbiin maqaa jibriil alayhi salaamin nu fuudhanii nu rukutamanii nu du'anii dhugaadha wallaahi kana maal gochuun nurra jira qabannee dhaabbachuun nurra jira handeemus handeemnes hanbeekus hanin beeknes irra deemuun namarra hin jiru kanarratti ilmi namaa akka qab jedhee dhaabbatu ani nama barsiisu bar ani nama sanarraa barachuun barbaada ani wallaahi kaleen dhufee mire ani waggaa 17 wayin waggaa 16 egan dhaladhee rabbiin kiyya malee umuriin kiyyaan waggaa 47 waggaa 48 yani garuu goodoon waggaa qeerrummaa kiyyaa rabbii kiyya argadhe kana caalan hojjedha ammoo beekadha inni waan godheef kanaafuu quraana qara'uu nurra jira quraana yoo qaraana hin beekna hadisa yoo baranne hin beekna ስለዚህ hadisa barachuudha akkuma agarretti ejjenne akkuma agarretti kaanne har'a kaanna malee boru akkatti kaannu qabnu ijoollee keenyattan shamarran keenyattan qeerroo dhiiraallee wallaahi adaba godhachuun nurra jira wallaahi ijoolleen keenya akka adaba godhatan ummanni abbaanii fi haadha ijoollee isaanii halaalanuu wanni himu tana tokko sadaffaan immoo imaanadha adara karaa shirkii kana of eegaa adara karaa shirkiin xiqqishuun hin jirtu karaa shirkii ofaa eeganu qollee abbaa keenya qollee haadha teenya wasangaala adalmooti sheekana Huseen maal jedhanii alkasiyyee minamina jedhanii to nasiifachi kakkaatan kana yaa dhiisanuu wallaahi yaa dhiisanuu dhiisaa yaa obboleeyyan akeraa wajjin jannata seenaa dhiisaa anuu ummanni kiyya haadhaaf abbaan kiyya isa amanaa turanii waan baay'ee isa amanaa turanii rabbiin isaan keessaa na baasee har'a ani sin gorsuun kiyya maaliifi silan argeeffananii ibidda argan malee akka nama guunan illaalanuu irraan dheeffanuu ስለዚህ wanna nama guutuu sanarraa dheeffadhaa deebi'aa qabeenya qabdan irratti rabbi kadhadhaa
riskii rabbi namaa bal'isaa sheexanni namaa kenneen beeku namarraa fudhachuu malee namaa kenneen beeku haq wallaahi bakka fe'an deeman sii kennee sirraa nyaateen boru si nyaata deebise kanaafuu adaba godhannee karaa rabbii deemuu nurra jiraan hin jedhu dabarsaa tanarratti kanuma jechuun barbaada. Bismillah ani waan baay'een qabaa ture. Naggaadeen ture. Jibuutii keessarreen ture ani waan baay'een qaba. Mana kiyya guutuun isee dhufeen. Maaliif yoo jette Isliminnaa naa barbaade rabbi na fide. Sigalee gammachuun hin jiru. Qabeenya qaba gammachuun hin qabu. Nan uffadhaa duwwaa kiyya hin jiraayyu. Namni dhagaa nan zannaxaa waan wuddiin uffadhaa wallaahi waan harki kiyya miilli kiyya warqii ture. Garuu gammachuun hin jiru. Maaliif yoo jette gammachuun hin jiru eessa? Isliminnaa keessa jira gammachuun yaa mistirii kana laali hin beekne namuu hin beekne kana. Warri keessa jirtan hin beekne dhiiraan addeeni. Kinoo hunduma keessattan hima. Warra barateerrattis warra barateerrattis warra hin baranne illee keessattuu warri baratan. Ani dhuguma naasa warri baratan beekna jettanii irra ejjattan kana dhaabbadha Isliminnaa irratti. Irra na jechatina sirriitti qabadha sirriitti qabsiisaa boruutti gaafatamtani maal jedhan wayni seentanuu wayni seesisanuu sinii wayya jedhee rabbiin kitaaba kiristinnaa keessatti maal jedhan way atti gabuun wayin attaas gabuun wayyoollachuu jedheen rawala ofirratti dhiyeessitanii wayaa keessa lafarra haqxanii waan guddaa kanatti baattanii ani nabsabbaatii keessan jettanii wayyoo wayin ofii seentanuu wayin immoo nama seensisanuu ibiddi sinii qophaa'e ana biraati jedhee rabbiin bara. Kanaafuu uummanni keenya barataanis hanin barannes warri sheekonni illee haa ta'u afaan tokko ta'anii ta'u Isliminnaa kana itti fufsiisutu irra jira. Wallaaluutu irra jira. Akkuma naa kennetti ani asitti harka miila tokkoon miila lamaan qaba jedhee ta'u waan lamarra ejjechuun irra hin jiru. Ani nuurii aadaa Isliminnaa karaa Isliminnaa kana qabachuun irra jira. Obboleessi kiyyaa sirraan deemee dee achirraan deemuun irra hin jiru. Hiriyaan tiyyaa asiin deemtee dee asiin deemuun irra hin jiru. Maali? Wayin na fottoqaa wayin immoo nan cabaa wayin immoo wayii tokko ta'a. Bakka lama yoon ejjedhe jechuudha. Miilli kiyya kun duuba fi funduraa fi duuba ejjetee laalee dhakaallee gufuullee waan akkasitti laalanii deemuudha malee qoree irrattis dhakaa irrattis oo bayanaa dagaadha. Isliminnaan kana fedhuu laalladhaa ejjedhaa laalladhaa dubbadhaa laalladhaa barsiisaa warri Isliminnaa keessa dhufuu barbaade warri Isliminnaa dheebote jira kabaruun hin gaafatamneen jedhan. Han beekunis han hin beeknenis. Han barbaadu jira Isliminnaan kun akkam jedhee barbaadu jira. Garuu haqlaaka keenya laalanii ta'u ejjennoo keenya jibba namaa qabnu laalanii ta'u wallaahi jibba namaa qabnu maqaa nama balleessuu keenya shirkii irratti dhaabbachuun keenya kana laalanii akka duubatti hin deebine boru sila isaanii rabbi nu gaafataa. Laalladhaa ta'u ejjedhaa bakki isin ejjettassan wallaala isin duuba jiru sun yaa ejjetu. Kanan jedhaan uummata musliimatiin wallaahi maaliif fakkeenya ta'uu nurra jira. Fakkeenya nabiyyachi sallallahu alaihi wasallam fakkeenya isaaniitiin yaan ulamaa'ota hunda wayin immoo sahaabota hunda isaa wajjiniin han itti fufan. Egaa isaan darbanii boodallee han itti fufan akka Umar. An akkana nabiyyu ulamaa'onni guguddaan an darban jechuudha. Nu yoo kam laala? Ilmi abbaa laala. Intalli haadha laalti. Haadha laalti boru yoo guddatte hin dhaqqabdiin hin jiru. Har'uma kana qabsiisudha karaa kiyya. Akkattiin ejjedhu. Zim jedhee too laat jedhee hona jedhe gufuunis na dha'a qoreenis na waraana. Akka duuba kiyya daa'ima kiyya sanis immoo akka hin dhoofne akkasitti Isliminnaa fakkeenya Isliminnaa qabannee han dhugaasaa fakkeenya Isliminnaa qabannee too deemu nurra jira. Warri gurra qabu yaa dhaga'u warri ija qabu yaa argu. Galatooma wallahi wanni isin haasoftan kun waan dhumaa runatti hin fakkaatu. Hordoftoonni keenyallee isaan jalaan dhumne osoo barbaadanii sagantaan isaan jalaa dhumataa jira. Isiniin immoo guyyaa biraa yoo rabbi jedhe inshaallah sagantaa bal'aadhaan sagantaa biraatiin kan walitti deebinu ta'a. Dhumarratti
mee namni baga ittiin isin gahee baga iida al-adhaa bara 1446 haffaatiin isin gahee warri jedhu. Inshallah. Bismillah. Anin jedhu namni isin gaheen baga isin gaheen hin jedhu. Koyyee keessa warri jirtan shamarran qeerroon qeerrattiin haadholiin abbootiin warri na beektan warri nan beekne qeeraa maskiid bakki itti lubbuun tiyya ganam islaminaa argatte inshallah qalbii miti warri achitti hiriyoonni tiyya gwaaddanyoonni tiyya na laaltan warri na qarqaartanillee obboleeyyan akeraa obboleeyyan kiyya ana afaan kanallee beektan afaan sidaamatinillee haasa'uu hin dandeenya inshallah ሁላችሁም የምታውቁኝ በኮዬ ፈጬ አቡነ ዘር መስጊድ እህቶቼ ጀማዓዎቻችን አማርኛውንም ኦሮምኛውንም ጉራግኛውንም ስልጥኛውንም ሁላችሁም የምትችሉት እኔን ያያችሁ እህቶች ይሄንን አመት ደስተኛ ሆነን ኢዱን እንድናሳልፍ ያለነው ነገር እንድንከፋፈል ያለነው ነገር እንድንሰጥ እንድንደማመጥ እንድንዋደድ ለሚያደርግልን አላህ Subhanahu Wa Ta'ala እንኳን አደረሳችሁ እንኳን አደረሰን ኢድ ሙባረክ እላለሁ ቀሪ ጊዜያችን ቀሪ ዘመናችን በፍቅርና በደስታ እንድናሳልፍ እላለሁ እህቶቼ የቀራ መስጊድ ጀማዓዎቼ ኢድ ሙባረክ የሙሐደራ ኡስታዞቼ ኡስታዝ ፋጡማ ሁላችሁም ኢድ ሙባረክ እላለሁ አልহামዱሊላህ ኑሪያ ባላለው ላለው ጀዛዋላህ ኸይር ሁላችሁም እዚህ የኮዬ ፈጬ ኡስታዞቻችን የአሚልተን ቲቪ ፕሮግራሙን የምታዘጋጁልን ሁላችሁም በቃ ሁላችሁንም እንኳን አደረሳችሁ ላለው አላህ በሰላም ያገናኘን በጀነትም በአከራም አላህ በአንድነት ይሰብስበን በአንድነት ተሰብስበን ዲናችንንና እስልምናችንን ምናስቀጥል አላህ ያድርገን ጀዛዋላህ ኸይር በረካሁኑ በረካ አላህ ያርጋችሁ ላለው አሜን አሜን ጀዛኩሙላህ ኸይረን ባይ ቶማ ዱመረቲ በዳሰ ቀብደኒ እስኬሳ ካርዲ ወይት ጅራ ካርዲ ከነ ኬሳ tokko fudhatan carraa keessanii jechuudha carraa keessanii እስኬሳ ካርዲ tokko fudhadda bismillah bana الله أكبر جزاه الله خير أبات قدامي شني شراك إن شاء الله جزاه الله خير